Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله ربران أجاه الحمد لله بقر جسني يا أكي في الله بريد مسلمان أكن إله وبريد كرهان إسلاما والله ربي سن أكن فشكر لله من لا قاري محمد رسول الله صلوات الله وسلام الله على نبينا واغفر لنا ولوالدينا. ربي نبراس كرا إسا غاري داندي qajeellumaa Mustafa al-Muktaari diin isaan uf kenne burqaan dhumne bahari ni'imaa filatamaa kan hin qabne daari yaa beekumsa dhugaa kalaam aljabbaari yaa qawlii kaaliqaa itkum minan naari rahmaan qixaata kee ati nu baraari nutti hin dallanini nu fixadhu aarii taqwaadhaan nu jaari ilaahi imaanaa wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Islaamummaa jechuun yoo qalbii irraa kaate muslimni dhugaadhaa kan rabbiin sodaate dubbiin bakka kanaa abbaatti jabaateef kun mal bu'aa qaba ka bifaan fakkaate ka oolii buleensaa faallaa diinii taate ka yaadaaf hojiidhaan diin irraa fagaate meeqa bu'aa dhabee maqa islaamaa nyaate ka badii hojjetu diin ofirra baate ka ardiin abartuu baachuun itti ulfaate badiinni hojjetuufis irra jiraate yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate hamma turte beeyta yeroo raftee kaate yaa nama diin baate hojjattu isyaana wagfir lana waliwaalidiina. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. دبين بكا كنا يا أكي جبادو دمتلي تتلي ربي كي sodaadhu halkanii fi guyyaa keessattuuf yaadadhu yakka kee araaraa khaaliqa gaafadhu maal hojjachaan jira jedhii of too'adhu keyrii hojjadhuuti hamtuu irraa tawbadhu rabbiif qulqullaa'ii haala kee tolfadhu karoora jireenyaa qur'aana godhadhu alaa fi mana kee diiniidhaan jarradhu asirraa jalqabaa bar dubbiin hubadhu maatii kee diiniidhaan qabii guddifadhu milkii har'aa borii ittiin barbaaddadhu rabbiif herregadhu herrega olaanaa واغفر لنا ولوالدينا. Dubbii tunaan deeme karaarra nama isa gama yaada kootii tachisin deebisa waan dubbachuu ka'ee tachisin jeesisa waa'ee sooma irraa waasin dhageessisa keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa abbaa fedhe rabbiin geessetti deebisa bagasin hin gahee jedhee sin eebbisa gurranaaf ergisa ayyuhal muslimiina wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Baga sinin gahee jedha sin hundaani kunoo nurra dhufee ji'i ramadaani alhamdulillahi galata rahmaani ji'a isa keessa buufame qur'aanni ka keessa ergamaan nabiyyal hudaani ka keessa addaan bahee dharaa fi dhugaani kunoo nurra fidee gooftichi guddaani ji'a isa keessa hidhamu shayxaanni ka keessa cufamu yaa akii azaabni ka keessa banamu jabaadhu jannanni ji'a walasaa buufamu rahmanni ka awsati isaa magfiraa rahmaani kaakira isaa hataqamu namni yeroo kan arrafu ni jabaata gamni hin daguu hirribni afaansaa qur'aanaa wagfir lana waliwaalidiina. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله قالني كيتما أتنو milkeessi ilaahi ufuma ji'a kayri isaa akka baatii kumaa nama san argatu nu godhi hundumaa situ nu badhaase karaa qajeellumaa namnati jallifte hin qajeelu yoomuma yoo zaahir alaalan hundinuu soomumaa ka soomee dhabulleen baraa kumaatama kasaara maxaara irra hedduun namaa ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan faleessa lillaahi fi ayyadaa xacaamaa beelaa dheebuu malee kasaaraa dhawomaa najjinaa yaa rahmaan hongoo jabduu sana واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama ajrii soomaa argachuu barbaaddu, wannati irraa soomtu dhagahi waa heddu. Dura qulqullaahii Rabbiif nama jidduu, dhiifama gaafadhu nama zannii qabduun. Yaa kan ahliif ollaa kan keetiin wal dhabdu, ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu, miidhuu sin dandeettu womaa harkaan qabdu, kottuu as deebi'i womaa sin fayyaddu. Ka jiruu kee hundaa badima kassabdu, ka muslima gidduu namiimaa nagaddu, Rabbi irraa si dhowwa bar dalagaa baddu, sirratti dallana dallansuusa jabdu, daftee uf hin dhaqqabdu maa feeydaa salphinaa. Wagfir lana waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Gaaf tokko Rasuulli minbarii korani, kutubaan gahee osoo qara'aa jirani, wahyiin itti dhufnaan jidduun jallisanii amiin amiin jedhan harka ol fuudhanii. Jecha kan al sadiirra deddeebi'anii booda gama kutubaatti isaan deebinaani gaafii dhi'eessaniif sahaabonni isaanii mallageessan jechuun yargama Rahmaani waan isaaniin galle irraa gaafatanii, ka dhagayan immoo itti hojjetanii, ummata gammachiifame jannataanii, ka jannata taheef wallaahi jazaanii dhagay waan jedhaniin rasuula mubiina. Wagfir lanaa waliwaalidiinaa jedhan nabiin Rabbii. Wantan jalliseefi sababbiin an kutbaa karatti dhaabeefi Jibriiltu na dhufe yaa jaranareefi wahyiin na godhamnaan anis caqaseefi dubbii Rabbii guddaa irraa dhagaheefi nama waa sadii Rabbiin abaareefi ka duran kasaaraan saabiqattareefi amiin jedhi jennaan anilleen jedheefi itti haaqee baluu isuma fedheefi sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi ummatatti geessi ajaja kenneefi waan ummanni duraan dhagaheen beeyneefi irraa dubbateefi kaaliqni olaanaa. Wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Jechi kun jechuma Rabbiin irraa tahe, hadiisul qudsiidha. Namni waa qara'e jecha Rabbii guddaa Jibriilis dhagahe, wahyiin itti dhufe Rasuularraan gahe jedhe. Rabbiin guddaan guddate ol ta'e, namni waa sadii waa dhugaa hongahe: tokko nama maqaa nabii Rabbii dhahe, osoo salawaatan jedhin dhiisee ka'e, waa hongahe, funyaansaatiin lafa dhahe, sanaaf amiin jedhee ergaan natti gahe, itti haaqee baluuf gooftichi ol tahe, isatu jallate daangaadhaachi bahee, waan Rabbi irraa tahe khaaliqa olaanaa. Wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama ergaa koo kana qayyabate, inni lammaffaan maal yootti fayyadamte? Nama haadhaaf abbaa isaa dhaqqabate, ka jannatan seenin isaan kaddamate, ka isaan abaaran isaan itti jallate, Rabbiilleen abaaree badiinsaa sabate, isa jecha Rabbii irraan tarkaanfate, akkuma Khaaliqni Qur'aanan dubbate. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Dhagahi yaa namaa ergaa koo hubate, shirkittaan Rabbii waan jaraa dubbate, haqa isaanii beekaaf akkas mararfate, isaantu waan guddaa jazaa dabarfate, nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate, bu'aa ba'ii baay'ee isaaniitti fudhate, yeroon takka isaaniif yoon boqannaa taate, guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate, qooda garaa garaa walirraa qooddate, kun rizqii barbaaduuf jecha ta'aabbate, hamma humna isaatiin hunduu tattaafate, haga guddisutti yoom aara galfate, qalbii dhukkubsataa yoon irraa fagaate, ni jedhu yoo argan malla duraa taate, mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate, akka waan ruhiinsaa duniyaarraa kaate, sababbiin jabaate fakkiin jaraa kanaa. Wagfir lana waliwaalidiinaa. Yaa nama Rabbii fi Rasuulatti amante, haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte, kaddamachuu qabda, waan hundaa sabarte, waan isaan si godhan hundumaarra tarte, wallaahi osoo toltee duydatti illee baatte, beeki jazaa isaanii hin dandeessuu kafalte. Wanti an si dhaamu tana bira hafte, yaa nama dhageette itti fayyadamte, waasiin jechuun oolan jecha isaanii ilaalte, fuula ittiin guurin isaan dura teette, isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jette. Haqa isaanii tiksi hammuma dandeettiin. Rabbiitu si tiksaa yoo sarra uf keette. Garuu dubbii Rabbii kana laaftuu seete, daliila godhatte wama ufii feeteen dildila jaarratte yoo har'arra ceete. Beeki yaa namana badii mataan seente, qubtiin kee jahannamii boru atuu beeyte. Gaabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte, qixaanni Khaaliqaa jabaadhaa dhageette. Dur ergaan si geette hadiisaa Qur'aanaa, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله ربي يا الله dureessa zalaalam yaa kan deyne saa'u, naa laaffisi ati yaada kan koo bahu, ergaan tiyyatuni gurra islaamaa gahu, kaabaaf kibba bahaa dhihannaa faca'u, akka yaade kanaan muraada koo gahu. Dubbiin tiyyatuni simaaf qofa ta'u, har'a siif dubbadhe boritti milkaa'u, na argaaf dhagayaa irraa qulqullaahu. An kanan si kadhaa Rabbi yaa Allaahu, ati ergaa gaarii qalbiirra naa kaahu, waan qalbiin dheebote ittiin deebu bahu. Dhageessa yaakii waanan sittaasahu, yaada koosa duraatti yeroon deebi'u, waa sadi dubbadhe lamarraa haasahuun, tokkorraan utaalee yaanni koo faca'uun. Wallaahin dubbadhaa hin dhiisu hundaahu, iznii Khaaliqaatiin dhiise gadin taa'u, waan inni fedhetu taha insha Allahu, fedhii isaatiin hunduu isarraa haa ta'u. Kunoo asirraa ka'uu namatti deebinaa, wagfir lana waliwaalidiinaa. Yaa obboleessa koo dhagai qalbiidhaanii, yaa nama qalbiinsaa guutame imaaniin, ammattiin deebi'aa dhaamsa koo duraanii, waan Rabbiin dubbate gooftichi guddaani ka jalaanuuf himan nabiyyal hudaanii. Waa lama dubbadhe, inni sadaffaani nama sarra dhufee ji'i Ramadaanii, ka Rabbiin sammaariin sababa saasaniin hongoonsaa sabattee fi kulli zamaaniin isarratti taatee dallansuun Rahmaani. Kanaaf jedhe jedhan nabiin Rabbi, aamiin, Jibriiltu na dhufee jedhinaan jennaanii. Dubbii kana laalaa gadi fageenyaanii, yaa ummata islaamaa hundumti keessanii, bor akkan qaanyofne Rabbiin wal geessanii, hunduu fuula Rahmaan dhaquudha teessanii, garuu dhageessanii jecha isaa Qur'aanaa, wagfir lana waliwaalidiinaa. Ji'a khayriin isaa waggaa hunda caalu itti nu deebisee, shukriin ka jaliilu, alhamdulillaahi isan dhibu maalu, kan isaati shukriin eenyu isan dhaalu. Namni Rabbi bulee ni'imaasaa wallaalu, Rabbarraan nu gayuu waan hunda caalu. Kana beekuu qabna dursinee madaaluun, warra waggaa dabree as fadeeme laaluun, ka waggaa hanqate duniyaarra galuun, deemsa karaa dheeraa fageenyatti maluun ni beeytan. Namni akiraa deemeen galuu, namni qabrii seene deebi'uun hin malu. Kanaaf waa shaagalu ayyuhal insaana, wagfir lana waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا.